Egaa kaddaaman gara madaamitti jijjiirramuun akkuma itti fufeetti jira jechuudha. Viidiyoowwan kanaan dura isin hojjechaa ture isarratti namoonni hedduunis waa baay'ee barreessitanii garuu wanti kun akkuma itti fufeetti jira. Kanarraa kun immoo kan adda ta'edha jechuudha hundarraayi. Maaltu adda isa godhe kan jedhus viidiyoo kana keessaa argattu hanga xumuraatitti nu wajjin hordofaa isiniin jenna. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa isinillee akka nagaa fayyaa naaf taatan waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Egaa hordoftoota kiyyaa viidiyoo armaan dura isinii hojjedhee gara keessan dhiyeessee sarraatenyaa yookaan kaddaaman hojjettuun mana abbaa jaarsa madaamitti akka heerumtee fi ilma madaamitti akka heerumtee viidiyoo kanaan dura isinii dabarsee ture. Wanti sun ammallee akkuma itti fufeetti jira hin dhaabbanne jechuudha. Namoonni hedduun viidiyoo akkanaa kanarratti komii garaagaraa kaastanii jirtu. Walee waan akkanaa isin hojjetin jettaniirtu. Ani immoo erga shaqqaaloocheen waan akkanaa kana filatanii anis immoo itti jabeessaa jechuudha. Egaa viidiyoon har'aa kuni maaltu adda isa godhee kan jedhus asuma keessatti argattu. Waan ajaa'ibe keessaa jechuudha inni kuni waan addaati jechuudha. Isheentu siruma adda akka ta'e baay'ee bilxummaa ishii ejjattan arge. Jalqaba irratti madaamumatu jechuudha. Maal jedhee ishii gaafate hojjettuu tana jalqaba irratti ni jibbitii baay'ee loltiin baay'ee ciqiciqiitu mana keessa jira ture. Naannoo waggaa 4 oliiti kan mana ishee keessa tajaajilte. Haa ta'uti garuu guyyaa tokko wanti tokko uumame madaamumti mataan ishii maal jetteeni ani dadhabee jira abbaan manaa koo daa'ima barbaada ani immoo daa'ima dafuu waan hin dandeenyeef ammaan boodatti yoo eeyyamamtuu taate abbaa manaa kootitti heerumiiti daa'ima da'iif jettee gaafatte sarraatenyaa yookaan shaqqaalittiin illee waan kanarratti eeyyamamtuu taate gammachuudhaan simattee jirti. Haa ta'uti garuu waan madaamis haala kanaan bira teechee gammachuudhaan ani kan nagarrame jechuudha. Madaami haala kanaan fuula iftee bira teechee walitti heerumsiiste cinaa teechee kolfituutu nagarrame jechuudha. Inna ergaa abbaan manaa keenya jaalate ani akkanumatti sitti heerumu jalqaba irratti maatii kooti kan naa dhufuu qabani jette akkasumatti ishii jedhaniini haala kanaan hafilaa adda ta'e godhanii fi kana bichaa kan wanti adda isa godhe jechuudha. Akkuma argitan paaspoortii Saawud Arabiyaa of harkaan geejjeerte jechuudha. Osoo haadha manaa isaan ta'in jalqaba irratti zeeginnatii biyya kanaa kennameefii jira. Haala kamiin akka kennameefillee yoon beekuu baadhee zeegaa biyya kanaa zeegaa ishee jijjiirrattee abbaa manaa ishee haadha manaa ishee isaa namichaa taatee jirti jechuudha. Inaante jarjara keessa afaan illee ol nadhayikaa kuni waan addaati. Waan arginee hin beekne jechuudha. Yeroo ammaa kana wanti akkanaa kun babal'achaa dhufee jira. Ijoolleen hedduun garuu maal jettu koomentii jalatti ani du'een bada malee gurraacha biyya kiyyaatiin alatti adii biyya ormaa hin barbaadu kan jettan baay'ee keessantu jira. Kuni filannoo abbaati jechuudha. Anama fakkeenya viidiyoo akkanaa kana gara keessas yoo isin dhiyeesse wantoonni akkanaa kun mana keessan keessa yoo kasin mudatu ta'e wanti kuni na baasamoo nan baasu kan jedhu isintu filata jechuudha. Obboleettiin keenya takka akkas jette ani kanan hojjedhu peerutiidha jettee liibinaanidha. Haa ta'uti garuu mana na hojjedhu san keessatti madaamin xiyyaa akka abbaa manaa isheetitti heerumu na gaafatte ani immoo wanta kanarratti eeyyamamtu waan hin taanee fi du'ee badee tanan kontiraata waggaa lamaan kiyya fixadheen gara biyya kootii galuu filadhee gizeen galuu irratti baay'ee tokko amala natti jijjiirramanii ani ittiin heerumu jennaan baay'ee xamadanii na qabanii. Haa ta'uti ani immoo waaqayyoon na gargaaree mana sanii ba'uu danda'eetoo gara biraa dhufee hojjetachaa jira. Obboloota koo waan akkanaa hin hojjetinaa kan jettu koomentii jalatti barreessitee jirti. Kunis immoo dhaamsi ishii kunis isa ijoodha. Garuu haa ta'uti immoo nama gaarii akkanatti yoo argatanii xabbasanii naante guyyaa tokko yoo kolfan gaarii mitiima. Meelaala akkatti gammaddee jechuudha. Tokkoffaa irratti haadha manaa zimbiloo osoo hin taane maatiin ishee biyyarraa dhufanii gaa'ila kanarratti cidha kanarratti argamanii inni itti aanu wanti anarraa kun adda isa godhu meelaala akkatti jilbiiffateef kaleecha ajajachaa ture kaleecha hojjechiifachaa ture har'a garuu jilbiiffatee haala kanaan paaspoortii Saawudii kennee fi fataa godhee zeegaa biyya kanaa godhee asiirii birciqqoo walitti kachi godhee chirpii jedha san chipsii moo chirpii jedhu ijoollee wanta akkanaa kana
haala kanaaf fataa jettee aadde kaddaamitiin wada madaamitiitti jijjiiramte madaamin immoo kan bira teechee wajjin kolfitu na kofalchiise baran ishiin immoo jara dhirsa ishiititti haadha manaa fuute masaanuu fuute yoo bira teechee kolfitu kana sinin garramu garuu ana garuu na ajaa'ibde madaamin jechuudha. Kaleecha mucayyoo tana baay'ee jibbaa turte baay'eetti iyyaa turte har'a garuu abbaa manaa isheetitti yeroo heerumtu kanammoo fuulumtillee hin gurraachofne jechuudha. Gammachuudhaan simattee gammachuudhaan fudhatte jechuudha. Kuni waanuma addaati ani garuu waanuma addaa ta'eeti natti mul'ate. እናንተ ጠበሳ ዋና ከናርገናሙ የታባቱ የገባ ያገለግላል የቀራ ያጠረጥራል ባላ ደደል ከንጋ በቃ እትጨብሳ ይወለ እትጨብሳ አራ ጅረኛ ከዳሚነት ይረገረ መዳሚነት ይወሰናኒ ነመና ሀላ ከራን ጅራተ ፈታ ይርገነ መጎዴ ዘና ይርገነ መጎዴ የታባቱና akkasii siniin jedha hordoftoota kiyya miira keessa hin galinaa warroonni viidiyoo kanallee ilaaltanii tasaa jaarsi madaamii kun ilmi madaamii yoo sin gaafate miira keessa galtanii shiin jedhinaan jalqaba irratti gadi taa'atii ofii mari'adhaati wanti kun sirriidha wanti ani godhaa jiru kun keeliidha jedhaaf gaafadha haa ta'uti biyya ormaa keessatti heerumuun amma isaan kunniin haa gammadanii gammachuun itti haa mul'atu itti haa ifu malee boroodoo rakkoon irra ga'es gara keenyatti sagalee nu taa'ettire akkuma har'a sagalee taa'aafi jiru immoo boru sagalee dhaara giiftitiyya boru sagalee naa ta'etti akka gara kiyyan dhufne ani har'a yoo gammachuu dhafaanni sagalee sii taa'aa jira gaafa rakkoo nam booyeta sagalee sii taa'are laata har'a kolfaata nan kinu akkanatti sagalee sii taa'aa jira gammachuu kee kanaan illee si wajjin basharraqaa jechuudha akkuma ilkaan kee adii ibsitu anillee ilkaan koo adii ibsee basharraqaa tana sagalee sii taa'aa jira giiftii koo ati bilxiidha yubeettudha yookiin zeegaa biyya kanaa fudhattee dhalattuu biyya kanaa taatee paaspoortii biyya kanaa baafattee harkaan kennaan ta'e haala salphaattillee paaspoortii biyya kanaa mi baafachuu hin danda'an namichi dhuguma intalatti jaalata kanatti dafee paaspoortii ishii baasee hin argitan yaa rabbi maasha Allah irraa jedhee jira akka kootittan adduma yuukanarraa adduma godheeti madaamuma itti heerumsiise bar nam madaamuma isaatitu haadhuma manaa isaatitu itti heerumsiisee iddoo bashannanaa biyya biraa geessee jechuudha meelaala akkatti jilbifata yaa rabbi madaam isheen illee cinaa teeches isirbitiyyataa abbaatuninna akkanatti kun akkuma nama ilmatti fuudhutitti dhirsatti fuudhan inaante biyya keenyatti damma abbaan manaa kiyyanatti fuudhi dubartii biraan fuudha yookaan immoo ijoollee biraan uummadha jedhe namu biyya keenyatti hin goona waan akkana araani ani immoo abbaan manaa kiyyatti immoo fuudhuma odoo lubbuun jiru hin ta'u immoo akkasii kun immoo hin jiru wal gaggalaafata taati madaamittiin tun nama gaariidha jechuudha argitan dibira teechee kolfiti bara. Ani garuu ingoo ture naante mee warri abbaa manaa keenya fuutan diggistanii fuudhuu barbaaddan mee ana jedhaati koomenti jalatti barreessaa. Inna haala kanaan hordoftoota kiyya dhugaa waan nama ajaa'ibuudha kan bara kanaa madaamonni hedduun immoo wanti kuni wanti argaa jirru kuni tikikkilii miti sirrii miti namni keenya zeegaan keenya keenyuma fuudhuu qaba malee akkamitti gadi ba'ee kan biraa fuudhuu danda'a kuni waanuma hin jirredha adaraa seeraa nurraa dhaabaa waan akkanaa yoo jedhanii mormatanis dhiirojjeen isaanii immoo erganuu taate siniin galchuun doomka isaan shashaggeedha namatti mi'aa'u jedhanii kinoo haala kanaan biraa ta'anii basharraq jedhaa kolfaatu zanaa jechaatu nama nadhiisi beloo intaloon immoo akkuma waan dur beektutti itti siixxe waan nama garramu xiqqishumallee sodaattu ani sodaattis eeyyu taasumallee sodaattu nama basharraq jettee gizee kaate bakka haa kaatee hammatte sen todoteeche itti goortee raatte garuu itti odoobontee raatte shaggaa ta'e gooteeyyuu ka haala kanaani kaayii warri carroomtan ka carroomtani warri hin carroomnillee waaqayyoon carraa kaddaaminnatii gara madaaminnatii sinaa jijjiiru siniin jedha ani biyya kanatti amma andee xabbasaa innaante xibsinoo yetaabbaatuninna xaxabbasaa siniin jedha xaxabbasanii bakka maammadoon Itoophiyaa silaa mataan isaanii qollofameera kanumas erga namaa baname carraa kanatti fayyadama ijoolleen keessattuu maammadoo sin harka sammuu qollofame qulfii kan ta'e yetaabbaatuninna እንዴ አካንተ ከነማ jilbifatu argameemo era xibbis bakka ande kan nagammachiisu erga argame xabbasuudha xabbasanii wajjin jiraachuudha siniin jedha egaa kana fakkaataa turtii gaarii siniif haa ta'u hanga viidiyoo biraa tolcheen baay'ee turtii gaarii